Jala deemtu malee dhiira babbareedduu fiduu didee mee naa laal. Eenyu fiduu dide? Tokko. Tiktok immoo? Ee. Ati dhiira barbaadda? Ee, dhiira babbareedduun barbaada. Boollo moo feelloo baanansan naa tuqe siin hin jenne, mee naa tuqe. Feeloo baanta? Ee. Ammaa feeloo sii godha. Ee. Hayya, naa godhi. Hayyee, amma sii godheetiin jira. Laal. Kun Hindiidha ji. Hayee. Kun Paakistaan ji. Hayee. Kun Baangaali walla Baangaali jaalan san. Hayyee, kun Turkii laal. Naa tuqxee? Sii tuqeetiin jira. Irra geessitee? Laal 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 laal. Adda addaan jira, footoo kaboorjii qabu fi kaboorjii hin qabne hundaa jira. Dheeraa fi gabaabaa hundaa jira. Oromollee sii godheetiin jira. Lala, Oromoo naaf hin godhiniiti. Dullatti jettee na arrabsiti, naaf hin godhin. Jara kaan malee jara adaan adii saniin fadha, gugurraachan fadhan. Adii. Oromoo bolookii baanan sana irraa godhi, bolookii baanan sana. Si'a takka takka jinniin kan ofirraa achi darbe. Tuk tuk jettee laata tuk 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 taate jara wajjin tuk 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 jara ooltu guyyaa guutuu. Ay, mucayyoon na barsiisa kanas baruun qaba, waan namni bare san hin bara. Dullummaa keetu na irraa fakkii. Yeroo kana akkas bateetti kiyya istighfaara godhu. Stop. Ay, bareedduu mucattiin. Takkaa miti, jarjartee ni beeksista. Lakkuu afur dhalta. Yookaan si cabsan nama takkatti sitti harka isa jiru. Kan jedhu. Waan na jaalatu jechuudha. Ani immoo dhugaa qofa moo osoo wanni dhugaa olitu jiraatan nuyi si jedha dhugaa sin. Abba, harmee, kaakaa maratanii ni kaa. Seenaa waa'ee karaa adeera keetii maal abbeera kee jette yookaan abbaa kiyya jetta yookaan adeera kiyya jetta, kanaafuu naaf hin galle, ittiin na ibsa. Kanaafuu siree xiyya irra baaneeti siree xiyya na eebbifnaati. Waan amma ni haati nu godhattu. Haateetiin sii fida, akkam jetta? Eessarraatti maallaqa, eessarraatti hanna jaanuu, muuxannoo eessarraa qabda? Duraanuu baankii tamirraatti sila dalagaa tana anoo nanneetu anis ni dalagadha akka keetitti sila. Tapharraa dhiisi. Baankii tamnaa haasawu taami. Ummaa kee abbaa kee jalaa fuudheetiin sii fida, akkam jetta ree? Takka maallaqa riyaal takka mana keessaan fuune, ammoo jaalateetutu akkana na godhe. Tamaam. Saniifuu namni na jaalatu hedduu jira waan ta'eef, ani garuu si malee akkam fedhe na beektaami. Kana fuudhus hedduu jira. Kana jaalatus hedduu jira. Abbaa kiyya dhufee intala tana nuu kanneen maallaqa hanqafeete sissinne ina jaaniini ani didee jira. Saniifuu ani si jecha hallayyaa hundan hin seena. Si booda hallayyaa arbadan nama biraatiif. Jaalalteetitu hattuu na godhe bara. Ah, yaa jaalalleeti, ati jechuun bara ati silaa bara guddiftuu jiruuti tana guutuuti, akka silaati waa hattee naaf hedduu hin barbaadu beekte, akkaan isaanuma saniifuu waan hin qabu akka jiru geessuuf hin barbaada. Kanaafuu eegatis hateetiin fideette gaatuun hannaa miti, ayyoo fi abboo jalaa yoo fuute waa rakkoon qabdu san suuta deebifna. Rakkoon qabuuti fidii siin jedha. Ayyee, gaanarraan sodaatin, silaa akka ati hattu sin dhiisu beekte, jaalalumaatitu asiin nu ga'e waan taateef, kanaafuu amma wayita waan niqaa nu hidhan ni beektaa miti, waan niqaa qofaa miti, maariinis achi gubbaadhaami wuli amma isaaniifis waa kannanaami, saniifuu akka gahutti wayyeesii fuudhe, eega fuudhaniifuu bakkumaan galu. Abshir. Maallaqa san waan takkaan bituuf alatti hin baanu, jarumaaf achi deebifnaati, rakkoon qabu fiti. Laal bareedduuti, yemma kun hannan jedhamu beekte, isaanumaaf deebifna. Eesmaaf beekna. Uffata faa binneetii fi maal goone isaanumatti deebi'a, kun rakkoon qabu. Hayyee, tolee, Haadha hayyee. TikTok. Dulloonni nu asirra ba'ee jira nabicha. Mobaayil ati anumaa wajjin illee taate TikTok ma keessa seente kutte. Xiqqaa guddaan as gubbaa jiran maaltu irraa na hambise asirra? Gurbaa, salaama ni jiru. Assalamu alaikum. Amma asi harkisiisettaa? Waalaikum salam. Dadhabee Zabana akkam keessa jira rakkoo. Mucoo sun eessa kutte, eessa hin agarre orga dhufe? Abbo, waa'ee mucoo isinitti hin dubbatin, mucoon bara durii taatee jirti, mana gattoo diddeetti bara. Us jedhu. Maqaa mucoo sanii lammata akkana jettee durriyyee jinni jettee haasoftee na wajji wadhadha. Maqaa mucoo sanii kaasa. Mee duuba akkamiin godhan? Mucoon mana hin teessu, halkanii guyyaa ummaatiin nan gargaartu olii gad deemu jirti yaa. Eessa deemte, sitti himne? Natti himne, giduma baate. Eessatti si agartati? Waggoo dalagaraan dhufu mucaa wayiitiin wal jala deddeemti, eessa deemte jennaan na jala dubbachuu dandeetti. Mucaanis hojii deemanii useetumaan bira kute. Mucaa jala deemti. Ee. Mucaa jala deddeemti. Ee, mucaa wajji jala deemu jirti. Mucaa akkam jala? Mucaa qal'aa dheeraa tokko wajji deemti, maaliif beekan? Wajji agarte? Ee, wajji agareeti dirqiin qabee deebisuuf illee ta'ee diddee jennaan inni karaarra jirti wayi, akkam godhuu danda'a, dhiiseetumaan bira deebi'e. Inni dhageessa ummaa silaa inni isu qabee akka burtukaanaa ishee akkana godhayeeti. Galtee ammoo abbaan na himati jedhanii sodaadheetiin akkasuma dhiiseetiin bira kute. Dhiise, abbaa ummaatiyyaa sababa sittaatiiti. Firraa dhiisi. Sababni akkamummaa sababni akkanaa wajjira mucayyoo akkamitti osoo Abbaan keetillee sin dhiisu. Ummaa dhageessa na dhiisi mucayyoo san isii argee hinaaffan akkoo jira mucayyoo san na fuusis amma waan biraa sirraan barbaadu. Dhageessa yookaan immoo isiif mucaasni illee walitti cafaqeetiin al ila karaa ajjeeseetiin bira kutaan. Hai ummaa fi funi jaalattaatis. Yaa ilma kiyya waan akkanaa hin yaadin. Isaan ajjeeftan irraa hidhaa seentaati. Ilma kiyyaan si dhabee akkamiin taajisee sayyaayyootii hidhaan irraa seentaa. Ansi malee hin jiraadhu yaa ilma kiyya. Anumaatu yaa ilma kiyya akka fedhe godhee si fuusisaati homaan irraa hin yaadin. Kalaas daddafii itti akkuma gootan godha na fuudha an jaalala si halkanii guyyaa na ajjeesu jira amma hojiilee dadhabeetiin itti dhiisee biraa dhufe amma isaa kanarraa. Yookaan ammoo yoo isin fuusu jettan akka jaalatti isiin irraa baduuf ganda kana mucoo ari'a. Mee ilma kiyya akkam jennee ariina gaayisiis numaa guddisee mana kana guddatte. Mee akkam goon? Wooma hundaafuu yaa ilma koo mee naa obsi ati. Anumaatu sii fixa hundaa'u. Isinitti mee jira daftanii fituu baannaan ofiin ajjeesaayyuu. Laa ilma koo ifin ajjeesini. Fixuuf hin qabu gurbaa kiyya. Akkana yaadaan irraa wanni ta'e ammaas balaa meeqa keessa seenuurra humaan fuusisamee abbaa kanatti simee. Mee mucayyuma kanallee ittiin himagaa nama jaalala beekuu waan fakkaattu. Meettuma himeetiin irraa gabbuusaaf gaamee. Ish jaalalamaatu mana kana keessa jira. Jaalalti tokko gubbaa jirti. Abbaa hajji. Mee wayiin kaasilaasitti hima. Kunoo mucayyoonis gaa kunoo dhiira biraa jala deddeemti. Akka diqaalaa alaa fiddee nutti hin dhufne. Mee gurbuma keenya kanaaf yoo fuusifne irra hin jirtu. Mee gaa gurbaan kun ni jaalataati. Mee jaruma lameen kana walitti hin fuusifne yaa abbaa. Akkam goone waliin fuusi. Waliin guddatan. Akka obboleeyyanii wallaala jedhee yaadaan. Akkami kaa'unoo inni ni jaaladha jee akkam gooname aya. Silaa isinillee walii gad deemu baattee osoo fuute tole. Osoo walitti heeruman. Dubbii tanarraa dubame akkam Garuu waan akka yaadutti akka obboleettiitti akka obboleessa obboleettii waliin guddatanii waliin nyaatanii akkam jennee ittiin fuusi. Waan akkana waan to'atti fakkaatu. Meetti ilaali. Isiin nama ani ittiin dirqu. Nama jaalate qofatti heerumtu isin. Ni gaafanna gaayisiis. Jaalala isii malee dirqii hin ta'u. Gaafanneeti gaa akkasitti mee murteessina kun mucaanis akkanaa jaa akkam goo. Hai, hai. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Hai, ati zaatana galta? Ka dhiiraatu za'an gala gizeen gala akka dhalaatti ati numaa dhiira taateeti. Hai, hai mee telefoonuma kanatti hin deebi'aa meela. Dhaab. Wayi. Dhalaa qullaa deemtu malee dhiira babbareedduu fiduu didee mee naa laal. Eenyu fiduu dide? Tokko. Tiktook immoo? Ati dhiira barbaadda? Dhiira babbareedduun barbaada. Boollo moo feelloo baanansan naa tokko isiin hin jenne mee naa tokko. Feelloo baanta? Ammaa feelloo si godha. Hayya naa godhi. Hayya noo amma si godheetiin jira. Laal. Kun Hindiidha ji. Kun Paakistaanii ji. Kun Baangaali walla Baangaali jaalinsan. Hayyee kun Turkii laal. Naa tuqxee? Si tuqeetiin jira. Irra geessitee? Laal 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 laal. Adda addaan jira footoo kaboorjii qabu fi kaboorjii hin qabne hundaa jira. Dheeraa fi gabaabaa hundaa jira. Oromollee si godheetiin jira. Lala Oromoo naaf hin godhiniiti. Dullatti jettee na arrabsiti naaf hin godhin jara kaan malee jara adaan adii saniin fadha gugurraachan fadhan adii. Oromoo bolookii baanansan irraa godhi bolookii baanansan. Bilook baanta? Narraa akkas godhe kaati. Hayya hayya. Asumanatti hin seenin na arrabsan isaan suni. Hayya hayya. Sila bara Oromoo si wayya bara afaan waliif galtan. Lakke lakke hin fadhu. Dullatti naan jaani ati narraa jijjiirin siin jee. Taanilleen odoo dullatti naan jette irraa na aru keenya kun na arrabsaati. Kasaanii waan inni hiikkaan beekneef nan aarsu keenya kun na aarsa. Bakka halas hundoo noo godheetiin si fixeetiin jira. Kunoo hayya. Hayya manaa fixeeme amma gaa walitti deebina. Ati hanga ammaa dhiiran taane maaltutu za'a tana si oofaati? Eessaa dhufte amma za'a tanaati? Za'a tana maal goota? Dhiiraatu ala hasilaa dhiiraatu waqtii tanan deddeemu dhalaa taatee za'a tana deddeemtee dhufte maali ati? Dhiiraa wajji kana olii gad deemta siin jedhani arkine nama meeqaan naa hime maali ati badiin ati dalagu jirtu dhalaadha. Diqaaluma mana kana natti hin fidiin an si himeetiin jira. Haa diqaalatan baanta ummaa dhiira wajji maal dalagaan qaba dhiira wajji? Hayyuuti olii gad deemuunis gaarii miti. Gurbaan kiyya kunilleen si jaalata. Isumaan si buusisaa mee akkam jetta? Dhiirti alaa tun bu'aa siif hin qabdu. Kanuma wajjin guddatte kanarra si wayya akkam jettame? Akkamitti waan akkana kana yaaddu ummati ani barra akka obboleessatti isa laala mana akka qaadhimatti hin sallaalu baran. Ati imma ilma kiyya ni jibbite jechuudha. Akkasii miti maayee osoo jibballee hin taane garuu ani nama jaaladhu hin qabu na dhiisummaa. Nama jaalattu qabda siin jee egaa diqaalaa dhalii mana kana natti fidi. Nama qooyte dhiira biraati fiddee dhufuu deemta diqaalaa si hime. Diqaalaa fidii mana kana nakkootu ni agarta. Takkaa miti jarjartee ni beeksista. Lakkuu afur dhalta. Silaatuma maallaqa hangam takka si gaha hangam takka feeta. Maallaqa kanumaan siin ni kaayadhu malee sanboota fi fuun dalagaddaa misa. 100,000 Itoophiyaa yoo argatte akkam? 100,000 Itoophiyaa jette? Eh. 100,000 bar narra kuteewu. Ani bar waanumaan itti si fuudhu malee maali maallaqa guddaa san maal itti godhamu. Abbar hanquma naaf itti wal fuudhuuf malee dalagaa beektee ammaan itti deebi'ame saniifuu bareedaadha ta'een quba fiddee rakkoon hin jiru. Silaa hoo hanqamta akkanaaf itti. Maali waraqaan akkana barreessituu? Maqaan bixaaqaa ta'e hojii wal fakkaatu maali? Maquma guutuu kiyya bara. Guutuun keessanii? Ee. Hayyee 100,000rra 150,000 sii dhiyeetiin jira dhaqee baafadhu kun sheekiidha. 150,000 moo? Ee sira caala. Hayi cheekiin kun saa maqaa abbeetii abbaa keetii ture jira. Rakkina irraan fidu irraan ga'u hin qabu. Rakkina takka hin qabu. Maqaa keetii fi waan tokko irra badasiitiin jira. Bixaaqomatee bichaaf ta'anita. Maata ballee taatu sii dhayeetiin jira. Rakkina eegee maatamni irra jiraate rakkina takka sirratti sirratti hin dhufu. Atummaan fudhadhu. Ayyee habibtii tiyya jaalallee tiyya hedduu galatoomi hedduun si jaaladha bar hedduun si.